hojjettoota baankii tokko qofaan isin hima. Waggaa sadii dura maalleeni baankii irra badee rakkatan karaan deemuu jira ni yaadadha. Wadaa'ii fi magaalaa Ramaa jidduun jira Dirreedhaa irraa ol ba'ee Harariin deemuu jira narra dawwalan. Warra isaanii olii kan isaan hoogganuutu itti dhufee maallaqa irraa hisaabu jira. Gaafa hisaaban maalleeni humni dhibbeen akka takka irra badee jira. Isa bade maalleeni jennii gaafa gaafatan nigdi baankii irraa nama garana as finnee osoo maalleeni isaanii as hin dhufin buuka isaanii irratti barruudhaan qabnee fi as keessatti illee qabnee fi maallaqa isaanii firratti dabarsinee nigdi baankii jiraa jedhin. Duumaa baaftanii fidina annan nuu baasuu didanii jedhin maamila keenya nu jalaa fuutan jedhin nuu baasuu didanii sanii maalleenichi jiraa jedhin. Hiiqaanaatu fichisiisaa jeetti hoogganaa isaaniitii gaafa isaan fuudhee gara iddoo nigdi baankiin jirtu qaceelu maalleeni nigdi baankii isaanii irraas hin jiru. Waan akkanaan nu qabate hojii dhabuu deemnaa yaa ustaaz akkam taana rabbiiji har'a yoo hojii irratti hafnee sumaanii yoo hojii dhabnee sumaanii naan jennu. Aboo Umar gaan qabu kamiin ta'a? Aboo ati nurra wayyaa nama beekta. Rabbiiji bakkuma seeni nu furi naan jennu. Kuma meeqa kuma dhibbaan gana naan jennu. Maallaqa san anaaf isaa fi qiyya tokko shaamat toofiq laangee tokko wajjin deemu jirra. Aboo kana jennii kamiin godha jeeniitiin namarraa laalee kuma dhibbaan ga isaan jaansan fuudhee dabarsee fi booda yoo nan barbaade malee guyyaa takka silkii naan dawwalan irra dawwala bakkaas ni jijjiirratanii hanga ammaa tettumaan dawwalu jira firraa jibbeetiin itti barreessee dadhabee firraa dhiisee. Wahuma akkanaa tanan irratti hisaabamee narra hisaabamee na bira waan guddoo ta'e. Kana qofaa miti nama akkanaa hedduudhaatu jira kana dhufu. Yoon jalaa dide osoo qabuu nu dhorkate naan jedha anaa uumaan qabu isaan osoo qabuu nu dhorkate jedhinatti hijaa'urraa an firraa akkaan ta'eetuma isaan kanaaf furmaata ta'ee yoo rabbiin galchiisisaa galchanii haftee saaftu jedhumaan itti seenu. Yeroo hedduu namni ati gartee isaacha rakkattu kun namni ati isaacha rakkoo seentu kun siif rakkatu awwani na gammachiisu guddoon ijoolleen san silaa hojii irraa ni ari'amti. Nama lama sababa an isaaniif liqii fuudhee waan san irraa bakka deebisuutiin isaan hojii irratti hafuu isaanii na gammachiisa. Isaan garuu isaan rakkachuu san isaan hin yaachifatu waan ta'eef hanga ammaatti wanni kasiisan ni jirti. Alaa kulli haal intaltii garaa laaftu garaa qullaan heerumtuu kuma jaansan namni garaa laafu gadaa kana keessatti jaarraa namni ati yaadduu siyyaanne kana keessatti hedduun rakkata. Rakkoo tiyyaan ol baasee kubaan as dura isiniin jee himuun fedhu wahuma jabaatee hangasuu na dubbise garabbiin na dubbise jeetumaan firraa if jajjabeesseetuma dhufee isin dura taa'u jira malee magaalaa tana keessa hon gabbee nama laaluun sodaachuu jira. Boo'insa kiyya kan ol beesanii jecha wallaahi. Guyyaan miidiyaa irratti maayikii na jala qabanii waa'ee Sheek Jamaal Aliyyi yookaan dubbadduun miira keessa gale. Sheek Jamaal nama qalbiiti jedhee kana jabeessuu irratti fuuldura na dhiibuu irratti shoora olaanaa taphatu hedduu naaf dhimmama hedduu naaf cinqama tasaa irratti yaachisa roga hundaan nama na cinaa dhaabbatu nama akkaan rakkoo keessa jiruun osoo eegarabbiiti isaan qabaachuu baaddeen gabbee uummata duratti daawwaadhaaf dhaabbachuu hin dandeenye nama sani waan ta'eefiin gaafa maqaa isaanii kaasu miira keessa galee boo'ee deeggata. Boo'insi kiyya san gaafa ol beerraa kaasee guyyaa tokko nama dura dhaabbadheen salaachifne qaanfadhee jechuudha. Namaan firnaa naqu jira wallaahi masjidaan dur itti salaachisu galgaluu namaan naqu jira sodaadhee uummata dura dhaabbadheetu gaafaan salaammadhee gaggara galu uummanni kun fuula keessa nu arge maal naan jaajeetiin ifi saffii keessa dhaabbadhee uummata duwida galee nama firraa naqee salaachisu jira. Sadarkaa san gubbaan ga'e dirqiin saba loon qabdu jedhanii dirqumaan naas baasee hangas na dubbise hanginiin dubbadde sanuu na qaanfachiisee hin baan. Alaa kulli haal uummata kiyyaa ummata namaa hubatu ummata namaa beeku biyyoota garaagaraa irraa dawwalee namni naa dawwalu hundi ni booya gaddatti dhagahame natti ibsateeti akkuma reefu jee waan kan nutu natti xiqqaatteecha waan silaana bira guddooti isaanii xiqqaatteechaadha waan biraa waan godhan dhabanii osoo lubbuun teenya irra hidhaamteecha akkasii kan nu jiranii hedduu takka naa galatooma ulfaadhaa jechuun hin barbaada. Waa'ee xiyyaanarra sheeka dirfayyoo dubbatan gaariidha hanganumaan jaa ummata xiyya hedduu naa galatooma isiniin jaaladha hangaan dur isin jaaladhu caalaa wallahi maan isin jaaladde wareegama narraa barbaachisu amma yoon isinime edo saayiboota kiyya tokko dhufanii maasiitii irraa na bira bulan odoo isaan na bira ta'anii akkaawwantii gara shanii natti ergame kun kitaaba naafiti jaa kun bilbila naafiti jaa kun ni rakkadde waan ittiin soomanu jaa kun maal jaa isaan kan hundan gara biin naa laaffisetti wahuma isin ergu jirtu nanarraa amma inuuni jirti jeef irraa erguuf jiraan baana gaafa numaan qabne san ammoo liqiin fuudhee gaafa teessanummaan tunu na bira hin jirre liqiin fuudhee akkasitti nama natti waajuu kana ergeefi kasi firraa waliin ga'a. Amma tokko eda nama tokko dawwalee waa na ergi jeeni namni sun akka waan biloo godheeti. Narra dawwaleeti abalurra dawwaleeti waa na ergi jeeni biloo na godhe niin jaaladhaafiin gaafadhe maa biloo na godhe jee lolee narraa cufachuu dide balaa biraa buusee bara niin jaaladhaa sagalee isaa malee hin dhageeffadhu akkami kan na godhe jee lolaan baane.
أني سموه كان هنكبو دبق يا وجين ربي النبي خني نبي كله باتو سلكي رجع فدك كسمنا أنجام وانجونا دقيمة هنكبو جيب الرأوف ونتول فاتا جلائل جتشول لنا الفاتا بلوغرو لنا الفاتا أكل أن تجر ربي بخيسان بخني زني نبدورة الركدة يسار ركوا أباني جيتي نمر رافورة ركوا كسب والبركة كشيساتورة الله كل ربين أكسل أو من التنويات وسن مكاخين خمتا خين جرب بدت خنا في متا خين جرب ولا قت تيسوس نلين دعين وقولان سنيجا هدونا قلتهم موانين جونكا بخنا جالا دا والفادا إن شاء الله إسن وقلتهم فتشو من البين قلتهم أنا والفادا ربين كي يا قلتهم خيسن وبليين يمناخنه ربي تسن اللين خم